Ay mucaa koo. Sagalee kee dhofkatte gaa. Biyya alaa jette biyya alaa si baase akka hiriyaa koo ilma abbaa damee sin caalchisu jedhee akka hiriyaa kee ba'i jedhee si ga'e har'a immoo gisee sagalee kee dhofkattu garaa koo sitti gadde. Amma iyyuu nama makiinaa oofti. Makiinama barbaadde kana oofti amma fooqii gurguddaa keessa. Bagan ishii baradhe haadha iskatti sagalee yoo haadha ufkattu. Dhiisi garaasaa qubata abbaa dafee beekaani. Beeka. Beeka garaasaa ni gubata warra ollaa kun asii mucaansaa ala jira jedhu. Jaalaa. Amma jireenyuma gaariitti tolee yoo jiraatte jechuudha. Ay, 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 jaalala. Maal ta'a amma idaa amma waan biraa miti. Odoo idaadhuma manittiin irraa kaffalee, ifaan kaffalee geesse odoon kaffalee abbaa dameefaa biratti ija koon banadhee deema. Ay, amma shuman ittiin si geggeesse na erga daraa caalaa koo sagalee kees dhabeera shakkaan jira waan sanaan gallee abdiidhuma qaba akka sagalee kee dhofkattee narraan turre caala. Dhiisi dhofkadhu sagaleeyyuu dhofkadhu. Dhofkadhu sagaleeyyuu dhofkadhu uma caalta mucaa sanarra taa'ee nyaattu kana uma caaltaati caala uma caalta dhugaa caalaan sii baasee maqaa kee. Uma caalta wayiifin jedhee caalta uma na ergita namni doolaara na ergita. Hin ergita hin caalta warra naannoo kana hunduma isaanii caaltaa nan qaanessitu immoo nan abbaa. Waraanname haa? Waraanname. Maali? Kophaadhuma haasoftu kaa. Sagalee waliin kaastu? Maali? Mucaa koo wajjin hin haasa'a. Yaada mucaa koo wajjin hin haasa'aara maaliif? Shokokkii umallee gootu kun maal isheen? Mucaa mucaa jettanii. Mucaa simbichaa godhate sittu godhate. Kan kootisoo. Dhiisi haadha caalaa. Haadha caalaa dhiisi dhiisi. Dhugaan siin jedha dhiisi. Anatti bahi. Anatti bahi. Yoo dhaabachiisaa anatti bahe dhugaan siin zarii keessan keessa hin jiru mucaa. Anatti bahi. Anatti bahi. Sagalee yoo haa dhofkatu baga baga dhofkate. Anatti bahe mucaan nan mucaan godhadhe deedu. ana dhalche mucaan akkooti. Sittuun baane gara keetti hin baane. Dhiisi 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 irraan asirratti deebisii kaa dhiisi nan haasa'a nan haasa'a dhiisi. Gaammoo isinitti hima abbaa caalaa. Ah, gara keetti bahe otoo gara keetti bahe dhugaan siin jedhaadha caalaa dhiisi. Akkasillee hin jedhina. Ilaamee Abbaa caalaa akkasillee hin jedhina. ciniinsifadhu baadhusi mucaan kan kooti. Haadha caalaa waan si ajaa'ibu mucaan kun waan si ajaa'ibu mucaan kun huma dhalata. Huma dhalata ture. Otoon nama biraa fuudhees caalaadhuma dhalata. Caalaadhumatu lafa kanarratti gad dhufa malee wanti biraa wanti dhalatu hin jiru. Human godha nama biraarraa isuman godha dhiisati. Dhiisi dhiisi dhugaa. Dhiisi dhugaan siin jedhe dhiisati. Ati dhuftee dhufuu baattu suma dhalata tureeti dhiisi. Dhiisi dhiisi wayiif hin jedhe. Ilaamee abbaa caalaa. Eenyutu mala keessan dadda'ee guyyaa tokko si wajjin bula? Eenyu tidaari koo naa wayya. Mana koo naa wayya jedheeni malee. Eenyutu si wajjin bula? Omtuu si wajjin hin bulu eenyutu abiddarra taa'ee? Eh? Dhugaa dhugaa. Akkuma hiriyaa koon gaa'ela haa qabaattu dureettiin jedheeni malee eenyumayyuu sodaadhu. Sis immoo yoo ta'e dhaqi. Dhala immoo yoo ta'e walumaan godhanne malee waan kophaa gadi fiddee homtuuyyuu hin jiru. Otoo ana fuune ta'e hin godhattu caalaas. Kanuma. Dhufte gaa gad deebituun. Eh? Noor dhala koo noor. Nyaachuun moo dhufte gaa? Yeroo nyaatatu ga'e. Kanaaf fiigdee dhufteem. Eh? Na laalin. Hindii. Ija Maal abbaa caala maa dhala keessanii fattu dhala keessanii ni fatiina. Anuma keenya hoo dhaluma keessanii ni fatiina dhala keessan. Abbaa akkasii miti. Caalatu bilbilatti naa kenni nan dubbisa jennaan inni malee koo waan hin jiru. Fidi maal gollotamtee dhaabatta ree fidi. Maaf na arrabsita abba? Eenyuuf jiraanna nu isaanumaaf jiraanna hoo dhaluma keenyaaf jiraanna. Hindii maal jechuu? Hidi. Kun dhala koo miti. Dhala koo miti kun. Caalaa caalaan maal? Caalaa miti kun. Caalaa miti. Wayi birrii koo. Caalaa miti kun caalaa miti. Caalaa miti. Caalaa miti. Oo du'aadha caalaa kun caalaa miti. Abbaa caalaadhuma. Nattas hin deebisiin. Caalaa. Nan laalin. Nan laalin. Wayyoo dhala koo wayyoo. In gurraacha'e dhala koo caalaa koo. Caalaa koo gurraachofte mana yaalan nannee maaloo. Caalaa. Harmee bilbila koo na eeggadha. Caalaa natti taphatte. Qorichan fudhanne. Wayyoo dhala koo ayi dhala koo hojjechuu deemtee nyaatamte. Afaan kee irraa qabadhu. Hin cufe. Baga cufe. Baga cufe kun dhala koo miti nama biraadha kun dhala koo Hin miti cufe kun. dhala koo. Baga cufe hin jedhe. Abba. Baga cufe. Hin cufe wayyoo maal ta'e laata? Haa fudhatan. Mana kanas haa fudhatan. Haa fudhatan homaa miti mana kanas haa fudhatan. Akkas hin jedhiin abbaa caalaa maal dhalli kun anuma keenya mi? Ofuma keetiitti baastee deemettee miti mana kanatti qabsiistee. Sitti ba'e moodha beekaani sitti ba'e. Maaf qoosta? Hojii hojjetuudhaaf ergite. Anatti hin baane kun hin nashineen. Hin nashine caalaanis Amma immoo maal mucaa kana jiraa isaatti malee dhukkubsataa isaatti hin jaalattu gaal. Hii? Taa'ee nyaatuufii miti. Dhugaa akka biyya keenyaa miti. Nan fanniftanii hin jedhee mani na fannisaa ol na baasaatii na fannisaa odoon laalu mana koo keessaa deemutti. Si'aati Sitti beera guyyaa muluu hojjechaa oolu. Ittiin barre nyaatumattuu hin barre mucaan kun gurraacha'uu mitiiti na shakkeen. Dhugaa. Si'aati 12 300,000 ergeen si'aati 12 hojjeta. Afaa galu dhalli kun afaa galu haa deemu waan hin nyaadhe waan hin nyaadhe bulu haa nyaatu dhalli kun. Hin gurraachofne gaa. Osoo hin gurraachofne baquu qaba ture hin gurraachofne dhiisa. Dhiisi hin gurraachofne baquu qaba ture siin jedha. Nan shakke mucaan kun hin miidhama boru hin miidhama dhee shakke. 300,000 naa deebisaa ree 300,000 ala deemee asi. Anaan dhala Biyya alaa jedhee baargamatti isa agatu hin jedhu. Anaan dhiisa akkas hin jedhinaani abbaa caalaa akkas hin jedhinaani. Dhiisi dhiisa ga biyyoo nyaata. Isuma mana qabsiistee achi ergite qofa yaadda miti ati. Waraqata tokkittii 300,000 bitee achi ergu aeropilaaniidhaan. Natu uffate. Natu uffate maal ta'a yoo lamatti baajaajisni bitee asitti ittiin wajjin nyaannedha. Mana koo keessa taa'e. Amma mana koo keessaa isin baasuuf jettu isinitti haa tolu ba. Isinitti haa tolu anis alan gala hundumti atis hundumti keessan iyyuu. Amma 300,000 achi waraqata tokkicha bittee ergitu maal haa hojjetotteeti. Dhagaadhuma baata. Dhugaa dhagaadhuma baata manuma irraa olee dheeraa kana ijaaraa oolu malee waan tokko achi dhaqanii biiroo keessa taa'anii barcuma akkas godhanii miti kan jiraatan. Cha'u qaba. Adda adda baane. Maal ta'a sitti yoo baajaajii tokko walitti nuu bitte? Atis barandaa, anis barandaa.